Hiree toltuuf gaggaarii rabbumatu namaa hiraa. Abdiin kutadhu garuu dukkana booda ifatu jira. Ani eenyu laataa wallaalee maqaa koo natti dukkanaa'eeraa meenaaf ibsi rabbii koo. Qalbii koo fi shayxaanii walii galanii akkaan jiruun fedhu hundarraa gargar na baasan addaan. Maalumaaf natti ta'ee naannawaan koo qoraatti kolfee taphachuu malee dabayyaaduu namatti. Khayriin ani godhullee sharriidhaan jijjiiramaa. Halkan tolchee bulullee faallaan arga ganamaa. Maaliif naan tasgabbaa'u jiruun kiyya raafamaa. Guyyaa kam naa darbuu fi hanga yooman dhamaafamaa. Guyyaa kam naa darbuu fi hanga yooman dhamaafamaa. Karaa rabbii qabachuu wanni keessi koo yaadu. Nama gaariis ta'uudha wanni ani barbaadu. Garuu anaaf hin guunne yaadaa fi muraanni koo. Bakkan fedhu san miti kan naan deemu miilli koo. Karaa shayxaan na cufee meenaaf bani rabbii koo. Daandii sirrii na qabii qulqulleessii onnee koo. Daandii sirrii na qabii qulqulleessii onnee koo. Qalbiin kiyya gaallabee bakka fedhe na geessu. Tasa na dagachiisee akkan bor qabrii ciisu. Ibliis natti fakkeessee hunda na dinqisiisu. Hundinuu har'a qofaa asumatti na dhiisu. Eenyumee kana keessaa kan qabrii wajjin ciisu. Badii kiyya hundumaa rabbumti naaf dhiisu. Badii kiyya hundumaa rabbumti naaf dhiisu. Namni ani jaalladhu kolfee kan naan taphatu. Hamman jirutti malee silaayyuu na yaadatu. Duunaan wal gargaaranii boollatti anagatu. Guyyaa tokkoof boo'anii achumaan na dagatu. Namni anaaf dhiphatu tasumayyuu hin jiraatu. Yaa Rabbi naaf birmadhu sitti waa hin jabaatu. Namni anaaf dhiphatu tasumayyuu hin jiraatu. Yaa Rabbi naaf birmadhu sitti homaan jabaatu. Mee eessuma jira hiriyaan koo inni dhugaa? Mee eessa naaf jirta inni anaaf yaaddu? Kan rakkoo koo hunda na bira dhaabbattu gaddas ta'e gammachuu na waliin hirmaattu. Hiriyaa koo barbaadeen si dhabeem asan jira jedhii mee natti mul'adhu. Yaada garaa kiyyaa isan siin mari'adhu. Obboleettiin kiyya isheen anaaf yaaddu gadda koof dhiphattee isheen anaaf boojju. Mee eessuma jirtaa as natti mul'adhu. Obboleessi kan waliin dhalatan qofaaree hiriyaan gaariin kan waliin guddatan qofaaree barbaadeen si dhabeem mee eessa jirtaree? Hiriyaan inni ammaa isa sitti yaadu iccitii kee fuudhee kan diina keef laatu. Hiriin hiriyaadhaa gammachuu ta'ullee inni sitti yaadu kumaatam ta'ullee yaada koosiif qoodee isan siin mari'adhu. Rakkoo koof gubattee kan gorsa naaf laattu mee eessa badde mee as bahii dubbadhu. Akka garaa ta'aaree fagootti si ilaaluun dhiyaatuuf fagaatus isan siin taphadhu. Waame kaaflaata kan hin gaafatamu ta'u hojii gaariin qabu kan galaana ta'u. Yaadu kana qabree maaliif sadde ta'u meeqalaata namni na himachuu ta'u. Hakki haadha abbaa kan biraatu ta'u hakki haali ollaa isa kam lakkaa'u. Yaa rabba kam laata kan hin ta'u ta'u akkan gaabboo ta'u gaafas maal fayyadaa'u.